Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ashama akam jirto hordoftota channel YouTube Abdul App barnota jaiba ta kasini kabade du fenjira WhatsApp in future babareda wan hara babareda nu kabate du fajira wontot sarekesa wontot lama wan halan barbachi sata e kanamni kamiyu durani tichin kama turtan garu hamma hal salpaten WhatsApp ira argachu dande sam future lama wontot babareda lama isini kabade du fenjira wononi kumala katan hal salpaten deika ti kokesati kanisini tagar sisuta obolayan channel kana farata dan subscribe like share hiri otake sani gochun haga tumurati na wolin tura isinin jacha akasuma barnota duran derban baye channeli kana jala argachu dandesu channeli ke jala senu ramata dure playlisti jala salpati barnonni martinu barnonni walfakatan bakata kati hidame jira achira argachu dandesu isinin jacha egan whatsappi wonni hara wonni bareda lamanku mali whatsappi irra kajeru wolin ila la jachura ini tot kufan duran ka telegram irati fayedamnu ka hundi ke sanu namoni baye irati fayedamu egal tari jirtura fakata ini to faniga WhatsApp ira Paul wanjeremo akasuma wanga fidan fi debi oska gochura nama ergansana egale jiraje chura baka malato sheri maratu qudan yokari bo baka galari ke sagalle wa finnu sarara malato sararatu qudan yero achiratu ine Paul wanjeru fidenu basa police sararatu qudan akaga fiti grupi irati wontota dadda irati ittifayeda muni dande suje chura yokari mona madum fatis hala kana erguni dande su kesatu grupi gurgudda namo nikabdan wontota akasitin gafi aka gafi debi filenno gochuran nama erguni dande sudura woni kun telegrami ko farajira amma garu asirranis nuf e gale jira asirranis fayeda moni dande su create pol gubati gafi barresina jalatti aba cada jada debi isa mo irati katabudan fi aka filennoti nama erguni dande nya jechura ask question nun jada gubba irati gafi barresuran jala irati mo haga innuti sanduka laba fayedamnen ininu sanduka bira itinu ida adema wante f sanduka sana yero sin to ko fayedamtan lama fa fayedamtan sadafa itisini da adema katumra di su dande su jechura sirati debi aba cada jada kahudan aka debi ti aka filennoti yona matergitan namdi filenno san vote ko churan da haje chura karafu hala salpata en poli whatsapp irati fayyada muni dadde so amma gafi jere barre se jira jalati aba cada goda debi jenne mo barre fanna je chura debi wa barbadan a kana ba kana wanjedu filanno gotani ergu dadde su erga barre sire kare jala malato sendi di jira sendi kajiru tukuruman nama barbane salati ergina je chura so WhatsApp ni ga future adda adda heddu fidajira kesatu pinin fa amma WhatsApp message haga sadi pingo churadesu sambarnota tano te isini kabadefa kahraga ini tokofan kana tokofa poli fayeda mudadenya ini lama fanfa ka ajaiba fi baye bareda taheda send kona amma yero erginu hala gafitin hala filannotin vote ka jiru deke debi tahe baha achi kesanamni aka filannoti yero ni filate namita ka vote ko ejira nami lama vote ko ejira namota filatan sanammo view votes kajeru tokuruman salpati ilaru dandesu view voti rairo tuitan namota afilatan bafilatan tartiba fide nuf kahaje chura wan ko youtube ratti telegram ratti waniro eraf jal kababe jiru whatsapp ihenya egale je chura inni lamma fan wan namni bayen duran ittirakata ture hala salpaten akanuti argannu ifanu gode jira je chura whatsapp malini bakka sarchi ratuina baka sarchi gubba jiru kana yokari bo gubba ramalato sarchi argattu yero achiratu itan duran message namni isinif barrese kan hindu bifne gaddemtani barbaddu message bantani hillalle amma garu message hinbanne and read kajeru kararatu kuruman salpati message hindu bifamne yokani mo message aga amati bantani hillalle salpati and read ira yero tu itan message bantani hillalle san tartiban to kola majede namota message isini ergan garu kan isin bantani hillalle garaga jallati gaddemtani barbadu isira egam inni kan sura yo barbaddan nama dunfa barbadu ni sinira na egamu foto kajiru harara yiro sin tuitan sura nama wali erga turtan kan namne isinif erge gutu isa tartiban gadi sinif dacha sa jechura mallaton sarari sani to gubbani jirti sarara sadan sare yiro tuitan immo namota sura itti wali ergitan san tartiban isinif basa sarale jechura mallato sarara sadan gubba jirtu to qulmo qofa kare sirira egamu namota isini vergesan gadi sini if basa mallato karara to itu jachura inni kani ga amalle foto barkana han barbadu dandesu debalatan videos debalate video namota isini verga turtan kawali ergita mara isa salpati isas arkachu dandesu jachura mata dure makara jara video jede jira video ray rosin tuitan video nama wali ergitan kanama ergitan kanamni isini erge tartiban gadi sini if basa achi kesa salpati video barbadan daqiqa ke satti argachu dande su maqana masanara demtari barbada olun isinirran e gamu jechura
dabalataan illee linkii namaa ergaa turtan, linkii namaa ergitan salphaatti, giiftii namaa ergitan, sagalee namaa ergitan, namni isiniif erge, dookumantii akkasuma poolsii namaaf ergitan yookaan namni isiniif erge mara isa argachuu dandeessu jechuudha. Mallattooma sarchiirra tokkoodhaan as jala wantoota namaa walii ergaa turtan bakka takkatti salphaadhumatti argachuu dandeessu. Meeseejii hin dubbifamne illee innummaan ofiin barbaadee isiniif fidaa jechuudha. Suuraalee akkasuma viidiyoolee akkasuma kan namaa walii ergaa turtan ka ture san deemtanii barbaaduun isinirraan eegamu salphaadhumatti as bakka sarchii kanarra tokkoodhumaan nama sana nama viidiyoo ittiin wal ergitan meeseejii hin dubbifamne nama suuraa ittiin wal ergitan suuraa ergaa turtan mara isa asirratti gad isiniif baasaa asumarraa salphaatti fayyadamuu dandeessuun isiniin jedhaa. Waan baay'ee salphaa fi waan haalaan barbaachisaa kan namni hundinuu itti fayyadamuuf beekuu qabu fiicharii haaraadha. Inni kan piiniin jiraan dhimma piinii san viidiyoo mataa isaa danda'e waan ta'eef san qobaatti isinii qabadhee dhufa isiniin jechaa. Barnoonni keenyas kana fakkaata. Laayikii sheerii yeroo keessaniif gochuu hin dagatina. Barnoota duraanii akkasuma pileeylistii jala yoo seentan barnoota tiiktookii, barnoota feesbuukii, barnoota kompiitaraa wal qabate, barnoota dhimma adiseensii wal qabate, barnoota iimeelii wal qabate mara isa pileeylistii chaanaalii keenya jala seentanii argachuu dandeessuun isiniin jedhaa. Barnoonni keenya irraas kana fakkaata. Hiriyoota keessaniif sheerii akkasuma laayikiin sekandii xiqqoo isinitti fudhata laayikii gochuu hin dagatina. Isiniin jecha haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.